Hai. Jaartii namaa haaf goote. Ganamaa fi Yoo galgala. ilmaan isiitti lallabde anan lallabu jirti jechuudha. Sa'aatiin illee loltaan illee hin qaafatu. Waay. Namtittii balaa kan duraan naatu fi Balaa naan jeen balaa balaa Osas balaadha. Ammaan booda if kabajii taa'e olii si kabaje. Akkasumi Eh. ayyeen ilaalla kabajaa naaf kabajaa siif kabajaa. Kabaja. Garuu duraan naaf fidee dhufe An balaa ammaa tana yaaddootu mataarra na hidhe mee yoo danda'e yaasin. Eh, dhugaa Ati ishii- dubbatee dhugaa ishiitti balaa. narraa gabbaasu yoo Isaaniin didee balaa ammoo balaa taasisee afaan balaa beeksisee. Ilmaan namaa dhuftee kisii loltuun illee hin qaafatu san. Narraa osoo maali? Maaliif sirraa osoo? Ati yoo maali na beekta maal fakkaata sana ga'e. Siin nan haqa. Maaliif inni ani bari nu kun fira Akkamitti? fira yaaddooti bara silaa afaanii qabaatanii dubbachuu hin qabdu ati afaan kee walitti qabattee illee qarra kaatte teessa. Hin beeku waan firaa fi. Amma sagalee ol qabachuu hin dandeessuu barate ma isatti kabajaa mana keessa ta'e afaan kee walitti qabatte sibbaa qarra Ati ammaan tana laa dhaggeeffadhu mee mana kana maaltuutu miila kamtu isin fidee. Obboleessi. Miira kamtu isin fidee? Arraas boruu isaan qulfii yaaddootu naa kennee manni kun mana kiyya kanaanni fiddanii kaameraa na dura keessaniif maali kaanarraa gabbaa. Eessa gabbaa nama? Kaanarraa gabbaa deema. Eenarraa gabbaa deema. Eessa gayyaan? Mirgaan qaba amma kaanarraa gabbaa deema. Ana ana. Narraa gabbaa ee keessa kutee. Keessa kuteetiin gubbaa Obboleessi sagalee gaggeeffadhu laa. Laanarraa gabbaa hin afaan Oromooti mi kaanarraa gabbaa. Eessa irraa gayyaan? Wanni ni Taphataa qaama. fidattee as kaayyatte taphataa. Taphataa miti fira yaaddooti kabajaaf inni yaame. Hai. Hangaan si kabaja si kabajaa ta'uu kee gabbee ammaan booda. Manni kun mana kiyyaa waliin ta'e. Ayyaa simmee salaamtaa jiin daawwattootaan. Maal ati maal jedhe? Hoos deemaa dura. As kottaa. Kai haa. Awwa hoos taa'e. Asiin taa'e naaf taateen. Godee keessa seentee maal achi godhe? Tokko qaba yoonni asiin taa'e achiin taa'e tokko. Intala duubaa kan ittiin taa'e wanni na duuba naannoo ta'e hin jirtooni. Kan itti taa'e. Duuba na dhawuteef dhiisaa. Maa as lootii? Maa duuba na duuba naannoo itti reemaan taa'e. Akka hantuuta gola keessa seentee na ta'e. Hayya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam isin nagaya fayya qabdan nuti nagaya fayya qabna alhamdulillah isiniin jenna. Hayyee gaasaadha hayyee salaamata rabbuus daawwataaf nyaatti. Salaamtamaa hin jawusoon itti intala tana lallabuu sagaleen hundi kikkina taate sagaleen calna jetteeni. Dhugumatti irraa sagalee qaxxeette. Maali wanni nan lallabdu fa? Maalis lallabu muta dhagaadhaa sana maal Goota jaartii dhageessu. namaa sagaleedhaati. Akkam nan lallabdi? Eega Maal nan lallabdi ani fi isiitti Amma afaan kanarraa wal qabee. sagaleen isii duraan akkana. Hai jaartii namaa kaaf gooteeti sagalee isiidhaan maal si fakkaata? Laalame Sagalee laalame. caalna goote Waan osoo tataa fakkaatu kana ganamaa fi lallabdi yoo galgala. ilmaan isiitti lallabdi anan lallabu jirti jechuudha. Sa'aatiin illee loltaan illee hin qaafatu. Waay Kaamiyaa ajaa'iba isaa ta'e buuteen isaan fuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya shama harka fuune. Mee arraan tana kun yaasiniin bira jaamee jira. Mee yoo danda'e ani firaa baasuu dadhabe osoo itti lallabu sagaleen kiikna taate waan takka dubbiin danda'u yoo danda'e yaasin mee narraa baasi jeetiin amma durallee akkuma gartanii jirtanii yaasin yaameen itti himadhee jira yaaddu. Dhugaa kee. Har'a mee isaa dhiisee har'allee isiidhaan itti himachuu deema. Namtittii balaa sana duraan naatu fi Balaa biyya naan dhufe. jeen balaa balaa. Osas balaadha. Ammaan booda if kabajii taa'e olii si kabaje. Akkasumi Eh. ayyeen ilaalla kabajaa naaf kabajaa siif kabajaa. Kabaja. Garuu duraan naaf fidee dhufe An balaa ammaa miti. tana yaaddootu mataarra na hidhe mee yoo danda'e yaasin. Eh, dhugaa Ati ishii- dubbatee dhugaa ishiitti balaa. narraa gabbaasu yoo Isaaniin diddee balaa balaa ammoo taasisee miira afaan guutuu beeksisee. Ilmaan namaa dhuftee kisii loltuun illee hin qaafatu san. Narraa osoo maali? Maaliif sirraa osoo? Ati yoo maali na beekta maal fakkaata sana ga'e. Siin nan haqa. Maaliif inni ani bari nu kun fira Akkamitti? fira yaaddooti bara silaa qaanyii qabaatanii dubbachuu hin qabdu ati afaan kee walitti qabattee illee qarra kaatte teessa. Hin beeku waan firaa fi. Ati nyaara adda addattee qaanyii mana keessa ta'e afaan kee walitti qabadhu zibbaa walitti qarra Ati kaatte taa'e. ammaan tana laa dhaggeeffadhu mee mana kana maaltuutu miila kamtu isin fidee. Obboleessi. Miira kamtu isin fidee? Arraas boruu isaan qulfii yaaddootu naa kennee manni kun mana kiyya kanaanni fiddanii kaameraa na dura keessaniif maali kaanarraa gabbaa. Eessa gabbaa? Kaanarraa gabbaa jechuun tasi kaanarraa. Eenarraa gabbaa deema. Eessa gayyaan? Mirgaan qaba amma kaanarraa gabbaa deema. Ana ana. Eessa Narraa gabbaa ee keessa kutee. Keessa kuteetiin gubbaa irraa Obboleessi sagalee gaggeeffadhu laa. Laanarraa gabbaa hin afaan Oromooti mi kaanarraa gabbaa. Eessa irraa gayyaan? Manni kun mana kiyya moo mana keessanii amma? Manni mana namaati obboleetti. La Manni kiyya. qulfiin naa kennamtee manni naa kennamee kute. Sanumaafuu eega fiddanii kaameraa mana keessaniif barbaadu. Dhaltee qabdaa mana? Dhaltee qabdaa mana? Ola ola akkanumatti harka kun kiyyaan sanuma kun ola akkanumatti harki. Ati maali dura maaltu si fide? An nama. Si naqa. Si naqa. Na naqa kai gabbai. Si naqa. Intala safaan immaa xiqqishollee hin qaanfattu. Hai. Nyaara adda adda ta'e talti jibaas ta'e qaanyumaan takka isii bira hin jirtu wanni inni qaanfatan Taphataa jedhan. fidattee as kaayyatte taphataa. Tapaqaa miti fira yaaddooti kabajaaf hin yaame. Hai. Hangaan si kabajaa ta'uu kai gabbai ammaan booda. Manni kun mana kiyyaa bari hin ta'e. Ati amma xiqqishollee qaanyii hin qabduuti. Qaanyi qaanyi maali Qalbii kaayimee. haasofta? Hanga ammaan dura na goote usiif gaa kai gabbee amma naamusa keeti. Kai naamusa keetiin gabbahi. Ammaan booda laala akka dureeni faana seen lammataa keetiin addaan si bana malee gabbaye. Mataa addaan na bara. Ammaa tana qaanii ta'e dhiisiiti afaan kee walitti qabadhu taa'e. Taammaan dura na gooteef siif geessisaa daalaa dhageessemi dureenutti fira jeetis kabajemi amma maal jechuuf wanti kabajaan jirtu laal mataa keetiin addaan si bana kain irraa gabbaye. Mataa addaan na bara. Kain irraa gabbaye. Kain irraa gabbaye. Anumaajii. Ammaan booda moo mee tahaddaan otogi. Ati numaa mana waa dhuftee nama adda addaa qoy tanaan gariin. Intalli qaanii qabdi kunoo akkanuma jira Manni kunoo. asitti mana xiyyaarraas boruus. Manni kanarraa nama na gabbaasu hin jiru. Haa jaartee qabda. Jaartee qabda mana. Abbaan fedheewu. Isinii miti abbaan yaaddootu yoo dhufe mana kanarraa gabbee naan jee na gadi baasu. Hin ba'uun hin ba'uudha. Hin baatu. Laal obboleetti viidiyoo maraa jira. Namni sarara isaa suuta. Waan fedhan ajaani nama jaalachuun naannarraan baate. Namni si arrabse viidiyoo maraa jira. Nama hundarraan baate anaa miti. Namarra. Isheen qaanfattu ati. Jaalachuuf mirgaan qaba. Inni illee qulfii manaatii fi mana naa kanneen qotee namni takka na baasu hin jiru mana Akkana kanarraa. immoo mana namaa keessa gattee Mana jaartee kanarraa namaa namni na fi baasu hin gabbee namni jiru namaan hin jiru. Akkana Ati miti. maali ol kaatee dhaabbattee dubbachuudhaaf isiidhaaf xabaqaa ta'uu dhufte moo maaliif na beektaa? Bara. Gabbee Viidiyoo deemu sirraa kaayoo maru jira. barbaade. Viidiyoo sirraa maru jira bara. Feetu mari feetu. Intala afaan kee walitti qabadhu maal taate ati? Afaan walitti qabadhu. An dubbii naan cun godhe. Haa haa maal san maal? Akkamitti? Yaasina dhageessaami. Intala tana deengatti dooraa 500 guutuudhaan itti fixe. Dhuga. Ni quba qabdaani? Ni beeka. Ammaa tana harkaan isiin kaadhu. Kanarra Ittiin sin baatee dubbadhu. akkuma keeti dureenis sanii hundaa usin na beeka. Akkanatti harkaalee fasin tuqin sababa barbaachisalti ni qubaan qabitti na gabbaasu mee kaasi. Qubaan qabii jettaa. Ee qubaan qabitti as gabbaasu ree. Ajaa'iba qabdaa'oo ammaan booda dubbii safaataa laal waan takka naa hojii godhuun barbaadu. Akkana. Ati yoo si tuqan biqatan hankaatu ni du'eette Qubaan gabbaasu. Ee qubaan Isin qabee as lameen qubaan gabbaasu. manarraa na gabbaasa. Ati qoy. Nan tuqina natti dubbatina jaarsa namaa gisee rarraatu mana namaa keessaa gartee gadi hin bahuu giseettu. Mee isiniin nama agartee mee atis xabaqaa isii deeme mee isiniin nama ati harnuma qabaa na gabbaasaarra. Maal Fira keessanii miti waan feetan ta'a firaaf ijjinni hin beeku. Firaaf jinni hin beeku. Hin beeku. Firaaf jinni akkatu hin beekne si beeknaa bannuti. Namni firaaf jinni beeku mana namaatti hin didu. Namni yoo qubaan si tuqe asitti asii lafaan kaatu. Hin Si beeku. beeknaami? Hin beeku. Amma inni kabajaan dhufee. Ammallee uleen harkaa qaqqabe sanii ala yoo dubbii didde laalan naa hojii safaataa. Akkana quba sirran kaadhu. Yaa akkanaa miti akkanaa miti akkatti nama dubbatan ixtiraama Kan namni. irraa gabbee ta'in atillee kan gabbee walumaan. Eessatti irra gabbaana? Isaan narraa gabbee jechuun dhaqqabdu. Eessatti irra gabbaana? Ni baatan. Atuma Manni duraan kun mana deddeebi'u. kiyya moo Achi boodoo achi boodoo. Manni kun mana kiyya Yoo sirra gabbaane os tanaan galin gurbaan kun sin fuudhe. Haa gurbaa osoo sin fuudhin gadi hin bahu jettuun maali? Fadu naa fuudhu fadu haa dhiisu. Intalli godharraa ajaadha. Ati akka mana ijaan agarree. Raachi gisee wayi takka maxxane wayi irraa gabbuu beeka. Ee kun abba kee agartee bal'aa. Samaali quduwaan akkana. Baaguma agarte. Kaw kalaw. Takkaa nama akkanaa kan dadhabde. Yaasiin ammaa booda intala tana yoo dandeessetti dubbattee baaste. Ammaa booda yoo dadhabde yoo dandeesse baase yoo dadhabde immoo karaa mootummaatti firaa dhorka iyyannaa barreeffadheetiin mootummaa firaa dhorka dandeessaan baaste. Maal kana jechaa ooltaa miti tanaan booda anaas firraa si babbasheessa. Ani mataa na basheessuu dandeessu firaan si dhorka garuu immoo quba siran kaayyadhu. Asii maallaqa si baasaa ooluun hin qabu ilmaan hin guddifadhaani. Taa'i manarraa mana feetaami mana keessa taa'i. Mana hidhaa teessa ammaa booda. Hanga ammaan duraatu siin kabaje. Anaas kabaje beektiin na kabaje wallaala. Saadata ni beekta. Bar namni kanaa ni beekta. Bar nama gartee rabshaa kana godhu kana mootummaan ni hunfeetu. Tooni rabshaati. Nama gartee hojiidhaaf Dhiituu gartee. miti agartee wotaaddarri meeqaas dhufee haa dhaabbatu irraan dalagu. Obboleettii. Obboleettiin aan kettaasaa an obboleettii maali sii ta'a? Akkana si godhu. Ati yeroo hunda faallaamaa deemta qoyisa. Faallama deemta kuduraa. Faallaa maaliitiin deemire aan? Obboleettii ta'aa wajjin. Kabajaaf siin jamalee obboleettii si godhachuu sanuun fadhu kabajaaf. Dhaga'i nama laal. Kilmaa namaa dhaga'i. Amma dhageeffadhu. Laal. Amma karaa gabaabaa. Micii jettee duniyaa walitti galababbatanii. Amma karaa gabaabaa xawwaalii suufuudheetiin karaa manaa. Jaartiin tiyya garuu wayyaadha. Amma immoo akka ati mana yaaddoo teessee isiin gattu kana yoo taate jaartiin tiyya laal mata sirraa murti. Ani mana keessa maaliin godha mana oowwaa kana dhiiseetiin inuma mana keessa gala deema maalitti si beekaa? Yaaboo akkasii irra si wayyaa. Dhageeffadhu waan isin jiru dubbiin isin jiru kana irra si wayyaadha. Kana gabbaasu hin jiru sin jedhan mana oowwaa kana uwwifadhe useetu maanas ta'a. Dhageeffadhu. Kurfaan takkaan na bira jira. Yaani kifil takka jechuudha. Kifil takka abba takkaan na bira jira. Yoo gortee kireeffachuu barbaaddellee achi seen taati. Hay deem. Deemu feeta atummaan kee bayi deemu. Isii kitarree si baasu. Ani mana kanarraa. Intala kitarree asii Duubni akkam godha yoo waan biraan nama irra. Yoo dhawaan asii maallaqa narra fittee muka mootummaatti fidanii tuma tana geessanii gaashiree kaayanii jala hafan. Jalaa ol deebi'e. Ammaa mee na dhooyta na dheeqa. Ani akka quba sanan kaadhu jee bara. Ani maallaqa ilmaan guddifadha gabbaasaa waan hin ta'u ganama boruutti Ani amma wallaalla. dubbii si wajjin hin danda'u. Maaltu si ol naqee mana kana? Silaa dubbisee hojii ol danda'anuu Yaasin ijaamu. Amma shaayidaa fi ijaame. Amma viidiyoollee si waraabuu. Ati qoy isa dhufte qoy isa. Viidiyoollee si waraabuu. Ati eessa dhufte? Bakka fedhe haa dhufu maaltu si dakalaati? Maaltu si hin Leeshan ga'e? hin dakalle. Maaltu si hin ga'e? Nama goggogaa akkuma mukaa kanatti gartee Akkuma dubbii keessa seentaa. ati muka koo gartee qooraa mukaa feetu tokko Eessumaa dhufe inni kee gabbee deemne. hin bahu. Si naqaa. Na naqa. Mana obboleessa isaatii bikki deemu qaba silaata deemuu qabdu ati Ulfiin bara. irra jirti. Bakka itti gabbaatanii fi bakka itti. Kolfiin irraa jijjiiramtii bara. Aboo tanuma akkam Kolfiin irraa jijjiiramtii bara. Anaaf kan namti. Maal waraqaa manaati irra waraqaa Ati isii kan bakka haadha seete. mana saatu si dhiisee anaaf qulfii naa kannee bara. Bara halkan takkaa bulii jee sii kannee ati waraqaa irra dhawanii mana sii kanneen seete qulfii sii kannani bara. Keessa jiraadhu jennaa kannee ati quban qabdu malee. Saa deemnee isa qote. Inni egaa isii qof godhee as naa kaaye. Karaa kana kutee karaa san kutee bikka wala bikka fadha wala bikka fadha wala bulee dhufu. Asuma Karaa galche. inni kutee hin beeku. Asuma Isii as galchee kutee karaa inni kutee hin beeku. Yoo isin quba qabaatte hin beeku. Wayi mashaqqaa. Isuma tana gaafadhu ta mana na kaaye kuteetu san yoo beekte bikka inni jiraatu gaafadhu isii. Eessa qote? Maaltu naan ga'e? Wayi jaarsa kiyyaa jaarsa siiti. Ah mana kana keessaa gadi hin bahu. Hee hin jettu. Eewwa isa maaltu naan geesni jette. Hin bahu. Tanaafiin ati garagalii. Isiin manuma kana feeti isa feeti wooma isiin feetu san nan deemu. Maaliif hin qabne? Ati mana kana feete ati moo isa feete meeshaa Afaanuma keetu hin beekan. bayi. Manni isa baranii jira meeshaa tana guurra dhudee miti gali. Hin bahu. Ati yoo barbaadde deemi ilmaan kee Manni mana ajaa'ibaa na bira jira. Dhaggeeffadhu ammaan. Kee gurra dhugali. Mana ajaa'ibaa na bira jira. Fuutee deemuu feetaa mana kanarraa fuudhii deemiinis. Ati qoy mana kana maal godhatte qoy? Gurbaan maal goote qoy kataan galii? Yaaddoon maal godhatte? Maalitti godhe? Duuboo. Maal mana galuu didare namni nama jaalatu manuma kana nama hojjetaa malee mana nama qulfii goggoituu nama kanneen Jaartii namaa hin taane mana kana keessaa gadi hin boogseette. Mirga qabalaa fadhu si bira dhufee fadhu dhiisee ammaatu nan geessila keessanii. Ati maal feetare? Maal feetare? Nan dakala. Intalti sun eega guyyaa inni qulfii goggoituu harka kaayee asii gabbee bishaan hin dhuytu nyaata nyaatu manni goggogaa kana. Asumatu na duutiyyee lubbuun na dhibanti. Foddaan naa kannee deema nyaata. Maal si foddaan si kannee deema? Nyaata nyaata. Nyaata foddaan si kannee deemu Maali yaaddoon jiniidha kataa qoonqoo si kannee kutu. Akka hin beelooyne jee bishaan nyaata waa hundi xaaqannaa fidee deema foddaarraa. Fiilima kee dhiifadhu achumatti. Fiilima kee. Baga dhageessa kunoo Yaasin. Baga dhageessa waan inni godhu jiru. Baga dhageessa na wajjin gurra keetiin baga Namni dhageessa. fooxaan. Ni kanna maaliif hin kannamne? Hayi baga dhageesse jee baga dhageesse. Baga dhageesse baga dhageesse. Asiidhaan nyaata ol baasu jiraama. Afaan kana irraa wal qabadhu. Ati Yaasin ammoo obboleessa kee. Baga dhageesse baga dhageesse. Akkasii miti laa. Baga dhageesse. Imaaraa dheertuu kana keessatti Ni kanna waan faree namni waan faree haala darbitiif yoo feete haala darbitiif ni danda'ame ni danda'ama. Ni danda'ame waa namni malee kan taane guyyaa meeqa mana kana keessa bishaan hin dhuyne nyaata hin dhuyne ana asin tuti jalbuu asin dhib inni shishir jeeti ulaan hin dhufu xaaqaadhaan nyaata kannaaf. Saada yaaddoo waan akkanaa ni godha jee nillee iyyaa. Namni waan akkanaa hin goone akkamiin tartanaas kaayee xaaqaadhaan waa fidaaf isiin tun akkamiin nyaata malee jiraachuu dandeessi. Isiin akkana jetteef ati amanuu hin qabdu. Ni nama namaaf ni nama namni kun guyyaa meeqa nyaata guyyaa lama guyyaa sadii asuma keessa cifattee taa'u jira. Ni kijibdii. Ni kijibdi. Nyaataan irra Ni nyaata kijibdi. nyaaddu'an. Ati maleekaadha. Maleeka. Hayyaa kallaa maashaallah. Bagaa garteetillee nu wajjin. Maleeka. Ati maaltu si fide san maleekaa maleekaa. Maa si naqate? Hayi mana kiyyaan si geessa. Hayi. Hin bahu hin Kun ammoo qaxamuraati. Kai deem yoo feete. Kun qaxamuraati. Kai deem hin jiraatu mataa feete. Hayyee sada akkamiin godhame amma? Ati waan takkan godhin. Hayyee. Atilleen shaayidha amma kadhattee dadhabdee mokkam. Dadhabe. Daawwattoonni illee ni harkan mokkam. Viidiyoon siraa maruu jiraayyee dhagalaa. Daawwattoonni illee ni harkan mokkam. Dhagalaa miti. Baruu Ee dhagaadhu sahii. dhagalaadha nama dhagalaa dhagalaa mana namni gurraa qabu namni sammuun daleetu mana namaatti hin didu. Hin dudee. Hin bahu hin bahu. Baruu immoo mootummaa deemee si fidee mana dacheeraatti si haayidhani. Ani soor itti lallabuu sagaleen caalaa nyaatte ammaa booda sitti lallabu afaan beektutti hin firaa jiru. Harkallee quba siran kaadhu. Ammaa booda isin tuqan. Afaan beektu firaa si dhufta. Hayyee kunoo daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya tana kunoo micoon tana tana madda keenya tana saniifuu gartee akkuma gartee agartan kana jechuudha. Kana fakkaatti kunoo akka jirtanii saniifuu kana fakkaatti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Naga jiraadhaa. Bye bye.